ትንሣኤከ ለእለ አመነ ብርሃነ ከፈኖ ዲበነ ብርሃነ ከፈኖ ዲበነ ብርሃነ ከፈኖ ዲበነ ብርሃነ ከፈኖ ዲበነ ትንሣኤከ ለእለ አመነ ትንሣኤከ ለእለ አመነ ብርሃነ ከፈኖ ዲበነ ብርሃነ ከፈኖ ዲበነ ብርሃነ ከፈኖ ዲበነ ብርሃነ ከፈኖ ዲበነ ትንሣኤከ ለእለ አመነ ትንሣኤከ ለእለ አመነ ብርሃነ ከፈኖ ዲበነ ብርሃነ ከፈኖ ዲበነ ብርሃነ ከፈኖ ዲበነ ብርሃነ ከፈኖ ዲበነ ትንሣኤከ ለእለ አመነ ትንሣኤከ ለእለ አመነ ብርሃነ ከፈኖ ዲበነ ብርሃነ ከፈኖ ዲበነ። Egaan kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota keenya kutaa lamaffaa irraa keessatti keessummaa kan isiniif taasisne luba barsiisaa Daawit Bishaawif akkasumas immoo hayyuu hayyoota barsiisaa Zarahuun Sisaayii waliin ammas turtii ni taasisna. Ammas turtiin keessan nu waliin haa ta'u jechaa egaan torbee darbe keessatti waa'ee ayyaana du'aa qomsaa maaliif akka kabajnu akkasumas immoo ayyaanni du'aa qomsaa ayyaanota gurguddoo gooftaa sagalan keessaa tokko akka ta'e bal'inaan isiniif ibsuun keenya ni yaadatama. Sagantaa keenya irraa keessatti immoo waa'ee ayyaanni du'aa qomsa lammaffaa yookaan immoo daagim tinsaa'ee kan jedhamu irratti ibsa nu taasisu barsiisaame. Egaan akkuma beekamu torbee ayyaana du'aa qomsatti ayyaan du'aa qomsa lammaffaa jedhamee ni beekama waan ta'eef maaliif akka jedhamee isa gabaabinaan nuuf ibsa. Guddaa galatoomaa. Aga daagim tinsaa'ee yookaan immoo du'aa qomsa lammataa jennee guyyaa har'aa kana yookaan dilbata lammaffaa kana akka mana kiristaanaa keenyaatti ni moggaasna jechuudha. Aga manni kiristaanaa keenya guyyaa guyyaadhaan akkasumas immoo yeroo yeroodhaan kennitee maqaan moggaasti. Kunis maaliidhaaf jedhame isa jedhuudhaaf torbeen kun aga yookaan immoo waqtiin kun du'aa ka'umsa irraatii eegalee haga guyyaa 50ffaatti kan jiru manni kiristaanaa keenya kan lallabdu kan barsiistu hundumtu du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waqtii itti yaadannudha jechuudha. Haa ta'uuti guyyaan kun guyyaan dilbataa yookaan immoo du'aa ka'umsa lammataa inni dilbanni kabajnu kun kabaja addaadha jechuudha. Kanas maaliltuu adda taasisa yommuu jennu akka mana kiristaanaa keenyaatti torbittiin kun akka guyyaa tokkotti lakkaa'amti. Torbeen kun guutuunsaa jechuudha. Zaatti samuun hattee elet yi'iiti. Guyyittiin kun yookaan torbeen kun hundi ishee akka guyyaa tokkodha yookaan immoo guyyaa tokkodha jedha jechuudha. Kanaafis guyyittiin kun hundumtu zaatti jedheetu dubbata jechuudha. Guyyittii tokkodha kuni jedhee dubbata jechuudha. Kanaafis guyyaa torbeen kun guutan sun akka guyyaa tokkotti yookaan immoo akka dilbata tokkotti kabajamaa jechuudha. Kanaafis du'aa ka'umsa lammaffaa maaliidhaaf jedhama isa jedhutti yommuu deemnu torbeen kun akka guyyaa tokkotti erga ta'eeti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'umsa isaa irratti akkaataa mul'achuun isaa ka'umsa isaa irratti jalqabagaa ergamootatu argee ergamootatti aansuudhaan immoo haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaamitti argee haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaamitti aansuudhaan immoo qulqulloota dubartootaatu argee jechuudha. Sana booda qulqulloota dubartootaatti erga mul'atee booda gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos duukaa bu'oota isaatti mul'ateera jechuudha. Duukaa bu'oota isaatti mul'ateera. Guyyittiin kunis aga duukaa bu'oonni gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos erga du'ee booda abdii kutachuudhaan ayyaanotaatiin sodaachuudhaan balbala cufatanii tokkummaadhaan taa'aa turan jechuudha. Guyyaa kanatti aga gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos
Kana dura daandii irratti tokko tokkoon isaanii argaa kan turan bakka balbala cufamee jiru keessatti tokkummaadhaan bakka taa'anii jiran sanatti gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos balbala naaf banaa karra naaf saaqaa osoo hin jedhin waaqummaa isaatiin isaan gidduutti argamuu isaanii argamee nagaan isiniif haa ta'u jechuudhaan gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos nageenya isa nama tasgabbeessu nageenya isa hundumaadhaaf bu'uura ta'e gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos waan isaaniidhaaf lallabeedhaaf yeroo lammataadhaan isaanitti waan argameedhaaf guyyittiin kun maal jedhamte egaa guyyaa du'aa ka'umsa lammataa jedhamtee waamamte jechuudha. Kanaafis gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos egaa erga du'aa ka'ee booda yaa'iiwwan gurguddoo jedhamanii waamaman sadiitu jiru jechuudha. Guyyaa 40 keessatti egaa addunyaa kanarratti yommuu deddeebi'etti yaa'ii gurguddoo sadii jennee kan waamnu keessaati inni tokko isa kanadha jechuudha. Inni tokko isa kanadha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Kiristoos balbala cufame keessatti walitti qabamanii bakka jiranitti argamuudhaan nagaan isiniif haa ta'u jedhee yommuu lallabutti yaa'ii guddaa ta'e keessaati sadan keessaati guyyaa isa jalqaba yookaan immoo isa tokkoffaa waan ta'eedhaaf du'aa ka'umsa jalqabaa inni ka'ee ergamoonni kan argan qulqulloon dubartootaa kan arga yommuu ta'u isa kan immoo bakka isaan sodaatanii hoollannaadhaan roommanii jiran keessatti du'aa ka'umsa isaanii hundumaadhaaf qulqulloonni duukaa bootaa bakka walitti qabamanitti argamuu isaarraatii kan ka'e du'aa ka'umsa lammataa jedhamee waamamaa jechuudha. Tole guddaa galatooma ulfaadha. Egaa keessumattuu qabxiin kun dhugaa dubbachuuf taananii qabxii murteessaadha. Namoonni gaan du'aa ka'umsa lammaffaa yommuu jedhamu gooftaan yeroo lama waan du'aa ka'e itti fakkaatee waan itti mul'atuuf qabxii murteessaadha waan ta'eef mee barsiisaa isinis sirratti yaada dabalataa yaada kastanuu jedhate. Akkuma barsiisaan keenya kaasanii egaa torban kun zaatti ilat jedhanii qulqulluun Daawit akkuma inni faarfate guyyittiin kun torban kun akka tokkotti ilaalamtu jechuudha. Yeroo baay'ee namoonni du'a lammaffuu gaafa jedhan namni akkamittiin gooftaa Iyesuus Kiristoos lammaffuu akka deebi'ee inni du'eetti kan ilaalan hin jiru jechuudha. Garuu kan ilaaluun dura namni si'a lama akka hin duune of eeggachuu akka qabu asumaanii nan beeksisa. Maaliif wangeela Maatiyos boqonnaa 25 irratti gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos hin dhufa jechuudha. Du'a meeqatu jira? Duuni tokkotu jira. Innis du'a fooniiti jechuudha. Namni fooniin hin du'a. Maaliif Iyesuus Kiristoos foon maaramiirraa uffatee du'ee du'a moo'ee ka'ee sanyii addaam hundumaa immoo bilisa baasee jira jechuudha. Inni lammaffaan du'a lammaffaa kan jedhamu du'a lubbuuti jechuudha. Du'a lubbuuti namni asirratti hubachuu qabu jechuudha. Du'a lubbuu namni akka lammaffuu hin duuneef hojii qulqullummaa hojjechuu qaba namni. Maaliif yeroo hundumaa akkuma yeroo torban darbe isinitti himne jechuudha. Dadhaboota gargaaraa warra hin qabnes waamaa warra mana hidhaatti jiranis dhaqaatii gaafadhaa warra immoo uffata dhabanis dhaqaa uffata uffisaa jennee akkuma isinitti himne sana wangeela Maatiyos boqonnaa 25 irratti gooftaan gaafa dhufee du'a lammaffaa jalaatii akka nuti baanuuf gaaffii obboleessa keef maal gooteertaa hojii afuuraan maal hojjettee jirtaa jedheetu Waaqayyo nu gaafata jechuudha. Du'a lammaffaa isa kanarratti yeroo baay'ee namoonni too xiyyeeffatanii baay'ee namatti tola. Kanaafuu nuyi du'a lammaffaa akka hin du'a lammaffaan du'a lubbuu jechuudha. Du'a lubbuu Waaqayyo hin dhufa lammaffaa hin dhufa jechuudha. Isas yeroo isaa eegganneetu waan ta'enna garuu har'a kana wal qabsiisnee du'a lammaffaa kan wajjin namoonni burjaajahan baay'eetu jira. Akka mana amantaa ortodoksiitti manni amantaa ortodoksii torban hin baafti. Jalqabarras yeroo tsoomni eegalus zawaradee jechaa Niqoodimoos jechaa Hosaayinaa jechaatuma deemti. Ammas immoo amma aqee ba'aala Pharaaqliixoos yookaan afurri qulqulluu itti bu'utti torbaniin maqaa itti moggaafti jedhanii ilaalu. Du'a lammaffaa inni jennu namni hojii Iyesuus Kiristoos nu hojjete kana fayyina inni nuu kaayee kana namni seeraan ittiin jiraanne namni gaabbii ittiin galle du'a lammaffaa du'a lubbuu akka hin duune eeggachuu qaba. Galaatiyaa boqonnaa 5 irratti barreeffamee jira. Warri sirbitan, warri ejjitan, warri nama jibbitan, warri sanyii baay'iftan, sanyummaa baay'iftan, warri mana xaunqaayii, warri mana budaa, warri mana mortuu deemtan isin ijoollee Kiristoos hin jedhamtanii. Kanaafuu duuni lammaffuu isin irratti murtaa'a jedheetu
qulqullichi Phaawulos ergaa isaa gara warra Galaatiyaatti barreessa jechuudha. Du'a lammaffaa sana jalaa irraa ba'uudhaaf nuyi of eeggachuun nurra jira. Akkuma isiniin wantin yeroo baay'ee daagmaatiin saayii sargiin hin baay'ata. Namoonni baay'ee sargii godhatu. Sargii garuu namni kan godhatu sirbaan, nyaataan, dhugaatiidhaan, han isa fakkaatu waammachuudhaan namoonni baay'een sargii kan godhatan, gaa'ela kan godhatan jiru. Garuu Waaqayyo isa kana baay'iseetu nurratti qeeqa jechuudha. Wangeelaan jechaan obboleessa kee maaf gooteetta jedhee. Kanaafuu ayyaana akkasii kana gaafa kabajnu nuyi jaalalaan kabajuun, ulfinaan kabajuun, faaruudhaan kabajuun, galataan kabajuun, akkasumas immoo namaaf kennuudhaan, arjoomuudhaan akka nuti kabajuu qabnu nu agarsiisa. Akkuma dubartoonni sun dhaqanii gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin awwaalcha keessa hin jiru. Abbaan keenyi du'aa ka'eera, du'a moo'ee ka'eera hin jiru. Boolli iddoon inni awwaalchame sunis, inni awwaalame sunis dhagaanis irraatii ka'eera jedhaniitiin dhaqanii Phexros faatti bartoota Kiristoositti dubbatanii isaatii boodagaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bakkuma isaan jiran sanatti raajii hojjechuun hansaati, fayyisuun hansaati. Han namni hin dandeenye inni hin danda'a. Mana cufame keessatti seenee nagaanis ni haa ta'u jedheetini gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nageenya isaa jaalala isaa isaanii ibseera. Isa kana kabajina jechuudha. Aduu daagmaawii tinsaa'ee yookaan immoo du'a lammatuu irratti jechuudha. Kana fakkaata. Ulfaadhaa galatooma barsiisan keessumattuu ayyaana akkamiin kabajuu akka qabnu kan jedhu irratti ergaa kan nu dabarsanii qabxii marii keenyaa kana ni fakkaata barsiisaa isin dhuma irratti mee. Egaan ayyaana du'aa ka'umsaa yookaan immoo ayyaanota kamiyyuu tarii amma kanaasaa jirru waa'ee ayyaana du'aa ka'umsaa waan ta'eef malee ayyaana akkamiin kabajuu qabna kan jedhu irratti mee ergaa nu dabarsa. Aga du'aa ka'umsaa yookaan lammataa isa jennu kanarratti dabalataatiin maalidha? Guyyoonni kun dilbata du'aa ka'umsa irraati eegalanii hiika mataa isaanii qabu. Aga torbeensaa guutuu guyyaa tokkodha jenneerraa. Guyyaa tokko keessatti immoo hiika mataa isaanii yookaan immoo moggaasa mataa isaanii ni qabu jechuudha. Wiixataatiin egaa maa'idoot jenna jechuudha. Maa'idoot jechuun ce'umsa jechuudha. Ce'umsi kun hiika lamaadhaaf yookaan immoo waan lamaadhaafidha kan dubbate. Tokkoffaa lubbuuwwan hundumtuu si'ool keessaatii gara gannataatti ce'aniiru, darbaniiru isa jedhuudhaafidha. Inni lammaffaa immoo gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos qulqulloonni dubartoota du'aa ka'umsa isaa arganii yommuu isatti boo'an keessumaatii dubartii biyya Magdalaa kan taate Maariyaam isa qabuudhaaf yommuu deemtutti nan tuqini deemi ani gara waaqa keessanii gara abbaa kootti ol hin baane deemiiti duukaa bootatti misraachoo kana itti himi isaanis ce'anii naa eegani anis bakka sanatti isaaniif nan mul'adha Yerusaalemitti isaanitti nan mul'adha jedhee dubbateera. Kanaafuu kana tokkoffaa lubbuuwwan hundumtuu ce'uu isaaniidhaaf maa'idoot jedhama. Lammata irratti immoo duukaa boonni ce'anii gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin akka arganiidhaaf deemtee misraachoo akka hintirraaf Maariyaam ishee lammii Magdalaa kan dubbachuuseef kan ta'eetiin maa'idoot jedhamee waamama guyyaa wiixataa jechuudha. Kibxanni Toomaas jedhamee waamama jechuudha. Toomaas jedhamee waamama. Toomaas duukaa boota 12 keessaati isa tokko yommuu ta'u Toomaas jechuun ifa jechuudha. Karaa biraatiin immoo Didimoos jedhama. Maqaan isaa Didimoos jechuun immoo dukkana jechuudha. Maaliidhaaf Toomaas amanuudhaafis ganuudhaafis baay'ee kan dhiyoo ta'e waan ta'eedhaaf Toomaas jedhama amanuu isaatiin kan ka'e ifa jechuudha. Didimoos jedha ganuu shakkuu isaarraa kan ka'e immoo jechuudha. Dukkana jechuudha. Toomaas gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos du'aatii yommuu ka'ee isaan gidduutti mul'atutti hin amanu jedheetu mamee ture jechuudha. Du'aa ka'umsa kee amanuudhaaf isa waraanamte isa rukutamte sana ilaaluun qaba yommuu jedhu kootu cinaacha koo isa waraaname sana ilaali jedhee yommuu dubbatutti harka isaa yommuu galchu harki isaa akka ribuu abidda keessa galeetti gubatee jedha. Yommuu kana yaa gooftaa ati waaqa akka taate akka du'aa kaate amaneera jedhee har'a sagaa du'aa ka'umsatti namannu warreen akka Toomaas gubanne malee namannu warreen jedhan jiroga gooftaan keenya fayyisaan keenya Kiristoos garuu du'a moo'ee ka'uusaa amanuu nu barbaachisa jechuudha. Toomaas yaa Toomaas waan harki kee gubateedhaaf maaliif amante osoo hin ilaalin kan amanan isaan eebbifamtoota jechuudhaan dubbate jechuudha. Kanaafis
kibxata Toomaas jechuudhaan waamna yookaan moggaasameera jechuudha. ትንሣኤከ ለእለ አመነ ትንሣኤከ ለእለ አመነ ብርሃነ ከፈኖ ዲቤነ ብርሃነ ከፈኖ ዲቤነ Roobiin Alaazaar jedhamee waamamaa jechuudha. Alaazaar egaa wangeela Yohaannis boqonnaa 11 akkuma dubbisnu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kanarratti yommuu deddeebi'utti du'aatii kan inni isa kaase guyyaa roobii ture jechuudha. Guyyaa roobii ture waan ta'eedhaaf du'aa ka'umsa Alaazaaritti inni kaase har'a aangoo isaatiin akka Alaazaar deebi'ee du'uudhaaf otoo hin taane jireenya bara baraadhaa nuuf kennuudhaaf bara baraadhaaf jiraataa ta'e ta'uudhaaf du'aa ka'umsa gonkaa ka'ee jennee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka Alaazaar miti du'aa ka'umsa addaadha yommuu jennu Alaazaar jennee ni waamna jechuudha. Kamisni Addaam jedhama jechuudha. Baay'inaatiin dhagaa akka barteetti naannootti Addaamitiin hundumtuun beeka jechuudha. Addaam jechuudhaan guyyaa kabxata guyyaa kamisa namni lukkuuwwan qaluudhaan hin kabaja jechuudha. Addaam jechuun kun maal yommuu jennu gaa Addaam inni jalqabaa sun du'ee kan ture sun Addaam lammaffaa Kiristoos isa kaase yommuu jennu gaa guyyaa shanaffaatiin guyyaa shaniif walakkaatti isa jedhee sana guyyaa shanaffaa dilbata irratti eegalee kamisaatti yommuu lakkoofnu shanaffaadha jechuudha. Guyyaa shanii walakkaatti dhufee Kiristoos Addaamiitiin fayyise Addaam lammaffaa Kiristoosiin fayyise yommuu jennu kamisaatiin Addaam jennee waamna jechuudha. Guyyaan jimaataa mana kiristaanaa jedhamte jechuudha. Mana kiristaanaa qulqulleetti mana kiristaanaa jechuudha. Bu'uura Kiristoosiitiin dhiiga Kiristoosiitiin kan bu'uureffamte manni kiristaanaa kan isheen jalqabde Kiristoos dhiiga isaatiin kan bu'uureesse manni kiristaanaa jalqabbiin ishee dhiiga Kiristoos fannifamuu isaa waan ta'eedhaaf guyyaa jimaataatiin mana kiristaanaa jennee waamna jechuudha. Sanbata dura yookaan immoo dilbata sanbata ishee xiqqoo yookaan immoo qidaamee inni kan waamnu kun immoo qulqulloota dubartootaa jedhamee waamamaa jechuudha. Qulqulloonni dubartootaa du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos arguu keessatti qooda guddaa waan qabanidhaaf misiraachoo Muusee keessatti qooda guddaa waan qabanidhaaf qulqulloota dubartootaa jedhamanii guyyaa inni itti kabajamuudha jechuudha. Guyyoota kana torban darbinee booda yookaan immoo jahan darbinee booda torbaffaa irratti daagimtinsaa yookaan immoo du'aa ka'umsa lammataa jennee kan waamnu gooftaan keenya fayyisaan keenya Kiristoos kana hundumaa guyyittiin kun akka torbaatti akka tokkotti yommuu lakkaa'amu moggaasa amma kana of keessaa yoo qabaatu akka tokkotti lakkaa'ame dilbata kana qulqulloota duukaa bu'oota isaa fi qulqulloota gargaarsa isaatti mul'achuu isaa kan kabajnu du'aa ka'umsa lammataa jennee kan waamnudha jechuudha. Tole guddaa galatoomaa barsiisaadha. Keessumattuu barsiisaan amma guyyaa du'aa ka'umsa irraa eegalee guyyootiin torban amma guyyaa du'aa ka'umsa lamaffaa jirutti moggaasa mataa isaanii akka qaban akkasumas immoo moggaasni mataa isaanii sunis maaliif akka moggaafames hiika isaa wajjin nutti himaniiru barsiisaan guddaa ulfaadhaa isaanii jenna. Egaan qabxiin marii keenyaa kana ni fakkaata amma dhumarratti carraa tokko ergaa baga geessanii akkasumas immoo ergaa dabalataa wanti kaastan jiraate dhumaaf carraa tokko isin kenna isa dhuma. Egaa akkuma waliin mari'achaa turre egaa daagmaa tinsaa'ee kanarratti akkasumas ayyaana kanarratti nuyi maal gochuu qabna maal raawwachuu qabna haala kamiin ayyaana kana ayyaaneffachuu qabna jennee yeroo ilaallu akkuma jalqaba isinii kaasuu yaadetti namni kamiyyuu taanaan seeraan jiraata. Namni gaa'ila qabu seeraan jiraata. Namni amantii qabu seeraan jiraata jechuudha. Afaan keenya dubbiin afaan keenyaa seeraan ta'uu qaba. Ayyaana yoo kabajnus maaliif kabajna? Maaliif walitti qabamne? Yeroo baay'ee namoonni ayyaana faasigaa osoo kabajanii ayyaana gammachuu ayyaana seexanaan taasisan baay'eetu jira. Qullaa deemuun, uffannaa hamaa ta'e uffachuun, hojii waaqayyoo hin fakkaanne hojjechuudhaan du'a lammaffaa du'a lubbuu isaanii han ofirratti murteessan baay'eetu jira. Isin ijoolleen ortodoksii isa kanarraatii adda ta'uun isinirra jiraata jechuudha. Isa kanarraa of eegdanii ayyaana kana ayyaana lammaffuu ka'uu gooftaa isa jennu kana gammachuudhaan kabajuun isinirra jira. Bakka jirtan teessanii egaa maaliif immoo kana gootu gaafa waaqayyo si'a lammaffaa hin dhufa jechuudha. Jalqaba irratti hanin dhufe Addaamiin fayyisuuf xalayyaa garbummaa
nurraa haquuf gara biyya lafaa kanaa dhufe. Yeroo dhufu kanattis immoo du'a moo'ee ka'ee Ayhuudonni gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa kanaa yeroo inni dhufe loltoota duuba isaatti taasisee mirga isaas bitaa isaas warra humna qaban taasisee hin dhufa jedhanii Masii Yesuus Kiristoosin eegu turan. Inni garuu jaalalaan dhufe. Inni garuu gadi of qabee dhufe. Akka warra kaanitti guddaa ta'e gadi of qabee dhufe. Dhufees immoo akka warra kaanii harreerra taa'ee durbee maaramiirraa dhalatee cuuphamee harka namaatti cuuphamee garafamee dhiitamee hundumaa ta'ee dhufee Addaamiin fayyise. Sanyii Addaam hundumaa fayyise. Lammaffuu garuu Waaqayyo gaafa dhufu akka kanaatti miti inni dhufu. Ilmi namaa kan adda baasne ijoolleen Waaqayyo, ijoolleen Ortodoksii, ijoolleen Kiristaana jechuun duukaa bu'oota Yesuus Kiristoos jechuudha. Ijoolleen Kiristoos hundi keenya iyyuu jechuudha. Kan nuti adda baasuu qabnu lammaffuu gaafa dhufu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos murtoodhaaf dhufa jechuudha. Maal hojjetteetta? Jireenya kee keessa maaltu jira? Mee hojii qulqullummaa ati hojjette? Hojii kee qulqullummaa kana ilaalee murtoo akkansii kennuuf mee maal fakkaata jireenyi kee jedha. Yeroo sanatti boo'ichi hin ta'a. Dubartiin hin boossi. Boo'icha ijoollee isheelleen dhageessu jedha macaafa qiddaasee macaafa keenya irratti jechuudha. Kanaafuu boo'icha guyyaa sanaa akka nutti hin taaneef gammachuun nuti har'a gammannu kun sirbaan akka hin taane of eeggadhaa. Ejjaan akka hin taane of eeggadhaa. Sanyummaan akka hin taane of eeggadhaa. Hiriyoota keessan mana hidhaa jiran dhaqaa gaafadhaa. Maaliif hin nu gaafata waan ta'eef tokkoon tokkoo keenya jechuudha. Ro'ootas hoolotas bitaaf mirga isaatiin hin kaa'a jedha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Warra ro'oota jedhan ro'oota warra cubbamootaatti fakkeessa. Warra sirban, warra nyaatan, warra dhugan, warra nama tuffatan isaanitti fakkeessa. Hoolota immoo warra qulqulluu ta'an, warra fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qabatanii jiraatan, warra qulqulloota qabatanii jiraatan. Yeroo baay'ee mana amantaa Ortodoksii amantii isaanii illee kan hin beekne naxalaa uffatanii namni waan du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos kabajuuf qofa, namni waan taabota baasuuf qofa, namni maaramii waan kabajuuf qofa kan deeman jiru. Garuu wangeelli maal jedha? Haala kamiin jiraanna jettanii ijoolleen Waaqayyo hundi keessaniyyuu irratti ilaaltanii ayyaana kana seeraan itti jiraachuun isinirra jira. Inni isiniin jedha ayyaanni kun hunda keessaniif iyyuu ayyaana gaarii, ayyaana fayyinaa, ayyaana badhaadhinaa, ayyaana itti jiraattan itti immoo gaabbii galtanii dhiiga Waaqayyoo foon Waaqayyoo fudhattanii itti jiraattan Waaqayyo abbaan isiniif haa taasisu. Bakka jirtanitti Sillaaseen isin haa eebbisu. Ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Eebbifama. ትንሣኤከ ለእለ አመነ ትንሣኤከ ለእለ አመነ ብርሃነ ከፈኖ ዲቤነ ብርሃነ ከፈኖ ዲቤነ ገለቶማ አጋ ዋና ባኤ ማሪያቻ ጀራ ዋና ባኤስ አከውባቻ ያርታን አብዲኒ ቀምና ayyaana kana akkamitti kabajnu kan jedhu hundumti keenya ofaa gaafannu akkamitti kabajaa jirra. Du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yommuu kabajnu akkamitti kabajna? Kiristaanni tokko ayyaana mana kiristaanaa yommuu kabaju maal gochuu qaba? Yeroo tokko ayyaanni mana kiristaanaa keenya yommuu dhufu bileeldota yommuu itti caramneef nu kan fakkaatu jira jechuudha. Aarii bileeldota irraati kan qabnu kan fakkaatu nutti fakkaatu jira jechuudha. Aga akka sirna mana kiristaanaa keenyaatti ayyaana akkamitti kabajna kan jedhu beekuun nu barbaachisaa jechuudha. Namni tokko guyyaa 55 guutuu tsoomaa kan ture, sagadaa kan ture, jilbeeffachaa kan ture. Garuu tsoomni yommuu dhufutti maal fudhachuutu qaba sarraati? Maaltu sarraati eegama? Amma garuu maal gochaa jirra? Barteedhaan keenya garamitti deemaa jira? Isa jedhu kana of ilaaluu waan na barbaachisuudha. Isa kanarratti waan lama sadii jechuun barbaada jechuudha. Aga qulqulluun Phaawulos ayyaana kabajuun keessan akka ormootaa hin ta'in jedhee dubbata jechuudha jalqaba jechuudha. Aga ayyaana kana kabajuu kan qabnu ayyaana gooftaa keenya Yesuus Kiristoos unuudhaaf jedhee kan du'e du'a mo'ees kan ka'e ifas kan nuuf ta'e unus immoo abdii kan godhannu ayyaana guddaa kana immoo kabajnutti akkamitti kabajuu qabna yommuu jennu qulqulluun Phaawulos deebisaa nu deebisa. Ergaa abbaa keenya qulqulluu Phaawulos gara saboota Qorontositti kan barreesse isa duraa boqonnaa 5:7 irratti
raacatii haaraa qabadhaa waan namoofaa sanas dhabamsiisaa. Faasikaan keenyi ce'umsi keenyi Kiristoos hoolaan nuuf qalameera jedha. Kanaafuu kiristaanni kan nuuf qalame eenyudha? Hoolaa faasikaa kan ta'e Kiristoosidha jechuudha. Ayyaana kana akkamitti kabajuu qabna isa jedhuudhaafi loon qaluudhaan bifa adda addaa raawwachuudhaan inni kun aadaan amantaa waliitiin amantaan aadaa waliitiin yoo deeme gaariidha, rakkoon qabu. Aadaadha malee amantaa miti. Tokko tokko beekuu qabna jechuudha. Loon qallee ayyaana kana gammachuu adda addaa raawwachuun aadaadha. Aadaan kunidhaaf immoo manni kiristaanaa keenya akka nuti qallee nyaannuudhaaf, akka nuti gammannuudhaaf, waan adda addaa fayyadamnuudhaaf guyyaa 50 guutuu nuuf kenniteetti. Kiristaanni tokko guyyaa 55 guutuu tsoomaa kan ture, sagadaa kan ture, jilbeeffachaa kan ture, guyyaa kamisa yoomin qaladha jedhee waa'ee qalmaa rakkachuu hin qabu. Waa'ee qalmaa ba'uu hin qabu. Waggaa waggaatiin karaa nama dhuunfaas, karaa miidiyaa adda addaas, bilbilaatiinis yeroo baay'ee bilbiltanii gangaafattan bakka adda addaatti gaaffii hundumaa yeroo ayyaanni dhufu keessumaatti faasikaa irratti yoom qalla kan jedhudha. Inni kan jimaata kan qalu jira. Qidaamsi uure yookaan immoo qidaamee ishee tsoomaatiin dilbatummaan ishee hambisamte sana guyyaa sana kan qalanii jiru. Inni kaan immoo sa'aatii 12 erga ta'e booda boritti lakkaa'ama jedhee immoo guyyaa sana kan qalu jira. Qalmi kun akkamidha akka mana kiristaanaa barnoota kanatti yommuu jennu jalqaba irratti waa beekuun nu barbaachisaa jechuudha. Kiristaanni tokko tsoomaa kan ture qalmi isaa maalidha yommuu jennu fooniif dhiiga gooftaadha. Guyyaa dilbataa yookaan immoo guyyaa du'aa ka'umsaa kiristaanni kamiyyuu fooniif dhiiga gooftaa gaabbiidhaan deebi'ee fudhachuu qaba jechuudha. Keessumaatti manni kiristaanaa keenya ayyaanota gurguddoo 3 kiristaanni tokko waggaatti yeroo 3 dirqama fudhachuu isaati jedha sirni mana kiristaanaa keenya. Inni kunis guyyaa dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, guyyaa cuuphaa isaa, guyyaa du'aa ka'umsa isaa, warreen kana sadan bifa addaatiin kiristaanonni fooniif dhiiga gooftaa fudhachuu qabu. Maaliif Kiristoos kan nuuf qalame sana isa eeggachaa turre, isa sagadaa turre, isa jilbeeffachaa turre kan ittiin goolomnu maal taare fooniif dhiiga gooftaa ta'uu qaba malee foon lukkuu, foon loonii, foon adda addaadhaan ta'uu hin qabu jechuudha. Kanaafiyyuu akka sirna mana kiristaanaa keenyaatti qalmi kan eeyyamamu yoomirraati eegalamee ture wiixatarraati achi guyyaa 50 guutuu akka nyaannu nu eeyyamameera jechuudha. Haa ta'u kun immoo aadaan keenyi bartee ta'ee nurratti immoo qalmi kun dhiisuu hin dandeenyu. Ayyaannis ayyaana nutti hin fakkaatu yoo qalame malee kan jetta yoo jiraattan immoo guyyaa jimaataas hin qalamu. Guyyaa qidaamees hin qalamu, sa'aatii 12tti hin qalamu. Yoom qalamare qalmi kun yoo jettanii yoo dandeessan qiddaasee qaddasiistanii sirna qulqulleessaa hirmaattanii booda barii haa qalamu. Inni kunis hin ulfaata yoo jettan immoo watansaa Kiristoos du'aatii ka'eera jedhee manni kiristaanaa lallabbii ishee yommuu lallabdu yeroo san akka qalamu manni kiristaanaa ni eeyyamamaa jechuudha. Isa dura kan jiru garuu loon du'eedha malee qalame jennee yookaan immoo eebbifame jennee jennu. Sababiin isaa fannootiin eebbisuun kan jalqabamu yoomidha Kiristoos du'aatii ka'eera jedhamee yommuu labsamudha manni kiristaanaa yommuu labsitudha jechuudha. Sana booda qaluun ni danda'ama. Kanaafiyyuu ayyaanota kana akkasitti kabajuutu nurraati eegama. Inni kabira ayyaana kana akkamitti haa kabajnu isa jedhuudhaaf warreen dhukkubsatan gaafachuutiin, warreen mana yaalaa jiran, warreen mana hidhaa jiran, warreen dadhaban rakkataniitiin immoo nuti isa qabnurraati hirree ayyaana kana walitti kabajaatiin kabajuun nu barbaachisa. Kanaadhaafiyyuu ayyaana kana ayyaana gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waan ta'eef fooniif dhiiga gooftaa fudhachuutiin mana Waaqayyoo keessatti haa kabajnu kan jedhu ergaa aamsa mana kiristaanaa aamuun barbaada. Ayyaanni kun dabalataatiin ayyaana gaarii isiniif haa ta'u, ayyaana milkii isiniif haa ta'u, gammachuu fi namni tokkumtiyyuu Kiristoos tokko akka nu taasise tokkummaan keenya kan itti lallabamu akka nuuf taasisu fedhaaf jaallasaa nuuf haa ta'u. Horaa bula. Galatoomaa barsiisaan keessumattuu yaada dabalataas yaada murteessaa nuuf kaasanii keessumattuu waa'ee qalmaa ilaalchisee gaafii namoonni baay'een kaasan irratti ibsa bal'aas nuuf kennaniiru. Kanaaf daawwattoonni keenya marii keenya guyyaa irraa taasisnirraa barumsa bal'aa fi ergaa bal'aa akka argatan abdiin qaba. Egaan kabajamtoota fi jaalatamtoota daawwattoota keenya qophiin keenya addaa waa'ee ayyaana du'aa ka'umsaa akkasumas immoo yookaan immoo ayyaana du'aa ka'umsa lammaffaa ilaalchisee luba Daawit Bishaw yookaan dooktoraa fi akkasumas immoo hayyootaa barsiisaa Zaruun Sisaa waliin taasisne kana ni fakkaata. Sagantaa televizyiinii mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa biroo akka hordoftanii sana affeeraa gama keenyan turtii gaarii ayyaanni du'aa ka'umsaa kan nagaa kan jaalalaa fi kan tokkummaa akkasiniif ta'u nawwaa ayyaana gaarii.
ትንሣኤከ ለእለ አመነ ትንሣኤ